Alijiin amaaraa fannoon godina horroo guduruu wallagga aanaa amuruu keessatti nama tokko ajjeesan. Hagayya takka 2023 warreen jiraachuu fi sabboonummaa uummata oromoo hin jaalanne fintaaleyyiin amaaraa tooftaa koloneeffattootaa fi daandii abbaa isaanii miilik hordofuun daangaa oromiyaa seenanii ilmaan oromoo irratti gochoota gara jabeenyaa fi sarbiinsa mirga namummaa akkasumas gocha duugaa sanyii saba tokko qofa irratti xiyyeeffate raawwachuu itti fufanii jiru. Godina horroo guduruu wallaggaa aanaa amuruu magaalaa agamsaa keessatti dheengaddaa dooleessa 3,2023 nama maqaan isaa Indaashaa Galataa jedhamu humnoonni badii fintaaleyyii amaaraa fannoon ajjeefamuu jirattoonni himan. Hidhattoonni fannoo amaaraa kun tumsaa fi harkisa murna bilisigannaan daangaa oromiyaa cabsanii seenuun waggoottan shanan Abiyyi Ahmad aangoo qabatee kanatti meeshaa waraanaa fi dinagdeen deeggaramanii uummata oromoo 1,000,000 ka'ee fi qabeenya irraa buqqisanii 10,000 ajjeesuu fi manneen jireenyaa hedduus barbadeessuu isaanii ni beekama. Jaarmiyaan Abaa'oo Boboon miseensota haarawa leenjii waraanummaa fi siyaasaa kennee fi ture zoonii bahatti eebbisiise. Oromoon xumura jaarraa 19ffaatti gita bittaa habashootaan koloneeffatamus fincila diddaa gabrummaa kaasee hanga qabsoo bilisummaaf jaarmiyaa tokko jalatti hiriiree lolutti ilmaan qaqqaalii hedduu hiriirsuun aarsaa godhee jira. Aarsaa ilmaan isaa qaqqaaliin taasisan kanaan milkiin xumuruuf jajjabeewwan roorroo hin sarbine jaarmiyaan Abaa'oo Boboon mooraa isaatti fudhachuun leenjii waraanummaa fi siyaasaa kennuufiin diina saba isaanii irraa akka lolaniif bobbaasuu itti fufee jira. Torbee dabre xumura baatiyaa dooleessaa keessa gooticha waraana bilisummaa oromoo zoonii bahatti miseensota haarawa leenjii ga'umsaa fi qulqullina qabu ilmaan oromoo saba isaaniif lubbuu tokkittii kennaniis bilisummaa sabichaa dhugoomsuu barbaadaniif kennuun sirna ho'aa fi hawwataa ta'een eebbisiisee jira. Eebba kana irratti ajajaan waraana bilisummaa oromoo zoonii bahaa Jaal Hambisaa seenaa argamuun eebbifamtootaaf haasaa kan taasisan yoo ta'u haadha leenjii dandamachuu ilmaan oromoo boboo ta'uun gabrummaa saba isaanii irraa qolachuuf dhufan jajjabeessuun haala sabni oromoo keessa jiruu fi kallattii qabsoo oromoo irra deemuu qabdu irratti yaada kennanii jiru. Qabsoon hidhannoo galma bilisummaa keenyaa murteessaadha jechuun fuula durattis gooticha waraana bilisummaa oromoo zoonii bahaa kana keessatti jabaachuun lafa seenaa kana irratti lafee isaan imaanaa gootota galmaan ni ga'a jechuun dhaadatanii jiru. Godina Gundoo Baddallee aanaa Cawwaaqaa keessatti hidhaan itti fufe. Waraannii fi caasaaleen murna faashistii PP Abiyyi Ahmadiin aangoo irratti tiksuuf hojjechaa jiran ka'ee uummata oromoo cufa keessatti dararaa hamtuu raawwachuu itti fufanii jiru. Dilbata darbe adoolessa 3,2023 godina Bunnoo Baddallee aanaa Cawwaaqaa ganda Shimaal Tokkee jedhamu keessatti waraanni faashistii PP halkan deemuun namoota nagaa mana keessaa baasanii reebicha erga irraan ga'aniin booda namoota 3 hidhanii jiru. Namoonni 3 ilaalcha waraana bilisummaa oromootiin hawaasa dammaqsitanii mootummaa irratti kakaasaa jirtu jedhamuun reebamanii qabamuun hidhaman maqaan isaanii jaarsa waggaa 65 Ibraahim Hassan, ilma isaa Badhaasaa fi hiriyaa isaa Kadir Usmaan kanneen jedhamaniidha. Namoota kana badii tokko malee qabuun mana hidhaa aanaa Cawwaaqaatti dararaa jiru. Aanaa Cawwaaqaa keessatti maqaa waraana bilisummaa oromoo waliin hidhata qabdu ni nyaachistuu fi leecalloo dhiyeessituuf jedhuun namoota doorsisuu reebuu fi qabeenya isaanii saamuun jabaatee itti fufee jira. Godina Bahaa Dargee aanaa Malkaa Bal'oo keessatti nyaata daa'immanii dhufuu gurgurachaa jiraachuun barame. Murni faashistii PP karaa caasaa fi waraana isaa gargaarsa rakkina uummataaf dhufu qamadii, daakuu, zayita, xaawoo akkasumas nyaata daa'immanii osoo hin hambisin dhoksaan gurgurachuun uummata fayyadamuuf barbaadu biraan osoo hin ga'in hanqisaa jiru. Haaluma kanaan godina Bahaa Dargee aanaa Malkaa Bal'oo keessatti nyaata daa'immaniif dhufu caasaan bilisigannaa aanichaa abbootii gandaa akkasumas warreen dukkaanaa waliin ta'uun gurguranii fayyadamaa jiru. Aanaa Malkaa Bal'oo Araddaa, Dhagaa Bal'oo, Dirree Illiyyee fi Dirree Bal'oo keessatti nyaanni daa'immanii akka malee gurguramuun hawaasni daa'imman isaaniif dhabanii yoo caasaalee araddaa gaafatan yakkamaa akka jiran barameera. Kana malees nyaata tolaan dhaabbata gargaarsa daa'immanii irraa argamu kana eksteeshinii maqaa ishee Iftuu Ibraahim jedhamtuu fi Iftuu Alijii jedhamtu haadholii daa'immanii irraa qarshii 100-200 fudhachuun kennaa fi akka jirtu jiraattonni dubbatanii jiru. Aanicha keessatti rakkooleen caasaa bilisigannaan uummata irraan ga'u kan hammaa ta'ee jiru yoo ta'u Torbee Dabre keessa hospitaala Malkaa Bal'oo keessatti dubartii yaalaaf dhaqxe irratti gudeeddii raawwatamuun jiraattonni aanichaa himan. Waldaan Qorannoo Oromoo OSAN konferensii qorannoo isaa marsaa 37ffaa gaggeeffate.
Seenaa duudhaa fi eenyummaa Oromoo dagaasuu keessatti qooda guddaa kan gumaacha waldaan qorannoo Oromoo OSAN qora qorannoo isaa marsaa 37ffaa adoolessa 29 hamma 30,2023 biyya Ameerikaa magaalatti kan argamu Yuunivarsiitii Meeriilaandii keessatti gaggeeffateera. Qorri OSAN kun qora kana irratti waraqaan qorannoo 20 ol hayyoota bakka adda addaa irraa hirmaataniin dhiyaateera. Pirezidaantiin waldichaa kan turanii fi amma baalli isaanii kan dabarsan Dr. Asabee Raggaasaa yaada kennaniin qorri olaanaa eegalee Oromoo ijaaruu irratti hundaa'e qorannoo adda addaan kan dhiyaate ta'uu himan. Sirna Itiyoophiyaa mirga nama sarbuu keessatti eegaleen Oromoo akkam ta'uuf deema kan jedhu irratti xiyyeeffatameedha jedhan. OSAN erga hundeeffamee eegalee seenaa Oromoo dabee barreeffamee fi ilaalcha addunyaan Oromoof qabdu jijjiiruu irratti hojii guddaa hojjechuus dubbatan. Kanaanis Oromoonis eenyummaa isaa akka beekuu fi seenaa isaa baratu gochuuf OSAN hojii boonsaa hojjechuu siman. Hayyuun Oromoo yeroo adda addaatti dhimma Oromoo irratti qorannoo hedduu dhiyeessan. Piroofeesar Asaffaa Jaalataas qora olaanaa kana irratti argamanii addatti yaada kennaniin erga OSAN hundeeffamee fi erga hayyoonni Oromoo barruulee adda addaa barreessuu eegalaniin booda addunyaan waa'ee Oromoo hubachuu dubbatan. Hayyuun seenaa Piroofeesar Mohaammad Hassan yaada kennaniin OSAN bara 1986 erga eegaleen karaa dheeraa deemee kanaan sammuu dhalootaa ijaaruu keessatti qooda olaanaa kennuu himan. Tarkaanfii hanga ammaatti OSAN fudhate kun jalqabbii ta'us gara fuulduraattis karaa dheeraatu nu hafa jedhan. Waldichi dhaabbiilee fi namoota dhimma Oromoo irratti qorannoo adda addaa qopheessaniif hojiilee Oromoo gargaaruuf hojjetaniif badhaasa kenneera. Qorri waldaa qorannoo Oromoo kana marsaa 37ffaan kun pirezidaantii haaraa Dr. Kabbadee Fidaa filachuudhaan xumureera. Ilmaan Oromoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi naannoo ishee jiraatan yaaddoo keessa jiraachuu ibsan. Ajjachaa yeroo garaagaraatti magaalaa Finfinnee akkasumas naannoo ishee waraana faashistii BP fi qaamota hin beekamneen ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiru kan isaan yaaddessee hawaasni Oromoo wabii dhabuun eegalee jireenya isaaniif sodaa keessa galuu dubbachaa jiru. Rakkoon ajjachaa amma qaqqabaa jiru kun dabalaa deemaa fi ol adeemtoota akkasumas hayyoota xiyyeeffatee deemuun isaa Oromoo bakka bu'aa dhabamsiisuun booda jumlaan nutti deemu irratti hojjechaa jiru waan ta'eef rakkoo kana teenyee yoo ilaalle gara guddaatti deemaa jira jedhu. Qaamonni gocha kana raawwataa jiran ta'ee jedhanii kororsuun raawwachaa jiru kan jedhan namoonni Oromoon tokko mee ilmaan isaa ajjachaa garmalee irraa oolchuu qaba jedhu. Kan ammoo gochuun kan danda'us tokkummaa murna bilisiginnaa ofiifis ilmaan Oromoo ajjeesaa warreen ajjeesaniifis da'oo ta'e irratti dhiibbaa jabaa yoo goonedha jechuun yaaddoo lubbuu jireenyaa qaban irraa ka'uun dhaamsa dabarsanii jiru. Godina Qeellaw Wallaggaa aanaan filoo magaalaa Muugii keessatti waraanni faashistii PP waltajjii taa'uun wal gamaaggamaa turan. Godina Qeellaw Wallaggaa aanaan filoo magaalaa Muugii mana barumsa sadarkaa takkaffaa tokkummaa aanfiloo keessatti waraanni faashistii PP miseensota waraana keenyaa maaliif badu jedhuun wal qorachaa turan. Qorannoo ganama har'aa saalaa kanaatti gaggeessan kanaan waraana keenyaa waan hundumaa goonee jiraachisnu isin qawwee keenya fuutanii waraana bilisummaa Oromootti makamaa jirtu jechuun akka isaan hin baane akeekkachiisaa turan.